Hilful Salaam. fuduuliin namni quba qabu. Utuu silaa waliigalteen hilful fuduul jiraatte yeroo biraanis ni haasaa taarikatti. Rasuulli akka jedhani utuu silaa hilful fuduul jette jiraatte saba kootii wajjiniinan dhaqee hilful fuduuliin mallatteessa jedhamoo hin jenne Abu Mu'aaz? Jedhan shakkii malee. Sheekiin tokko dhufee naana mormu kan hilful fuduuliin ilaal tokko lammaffaa yoo sabni hin jiraanne warri saba mormu amantiin eenyutti dhufte walawlaa rahxuka larajamnaaka jechi rabbii qur'aana ila utuu ati saba guddaa qabaachuu baatte waan si goonu nutu beekaa hin jenne nabiyyu shucaybiin nabi shucaybiin hin jenne Aw aawi ilaa rukni shadiid jedhanis dhuga hin jenneere jedhan. Utuu ati saba guddaa ishee saba saba amantiidhaan tokko hordofan jedhani rabbiin quraanaan nuun himne. Hime. Ishi akaakum akaakum jedhee rabbiin namni itti Wa ilaa obboleewwan aadin kan koo jedhee akaahum itti hime. saalihan. Wa ilaa aadin Ila akaahum saalihan. Saalihan eega achumarraa jalqabee obboleewwan keessan Nuuhiin, Ibraahimiin, Saalihiin, Akkas Ibraahimiin, hunda. Luuxiin uummanni hundi obboleewwan ofiitti ergame. Ergaanuu eenyutti dhaqxe yoo sabni hin jiraanne? Hin Eenyutti jiru. dhaqxe? Ergaan rabbi eenyutti dhaqa? Sabnoon jiru. Saba Gaamu keeti. goofaan na dhaggeeffata. Gaamu goofaan risaalaan irraa dhaggeeffata. Anarraa moo? Bineensota miti. Afaan isaa haasa'u. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam afaan keessatti Yahudaan ummanni Arabaa afaan Yahudaa beekuu qaba jedhaniiti quba qabdanii. Ibnu Mas'uudiin erganii akkasii moo akkasii miti? Akkas. Abdullah ibn Abbaas Abdullah ibn Abbaas Abdullah Abbaas. erganii Ibn Abbaas dhaqanii afaan Yahudaa baratee afaan sabichaa galu baratee dhufe. Qawmii tokko ittiin Yoo beekte haasa'uudhaaf afaan isaa jarri kun waggaa nagaa 100 jalaa ta'anii baata. afaan koo hin beekanu. Sa. Afaan koo hin beekanu. Waa tokko hin beekanu. Afaan kan koo waggaa 100 ta'anii ka'anii waggaa 100 booddee illee afaan isaatiin akkamitti waaqeffata jechuun fafti kanaa achi hin jiru jechuudha. Anaafis siifis jaraafis isa kanatu ilaalamuu qaba warra nu balfu keessatti. Kanaaf hawaasa keenya kabajamoo ulfaadhaa galatoomaa. Maasha Amma Allah. gara Abu Muaz muciyyoo invite godhi. Amma Akkasiin gara godha. peejii Abu Muaz dhaynee Achiin.